Akkam jedha Eetti beektaa? jee bar. Toopika qabnee jira, Karaa toopika murtii kana nama gadi qabatu dhiifnu kana hayyin ijaa. Wallaahi laazim. Deema nama nama faarsurra nama hin faarsu wayya. Dhageeffadha. Nama nama faarsurra jireenya kana keessatti nama nama faarsu. Nuti harargee bulcha. Wallaahi amala Harargee isaa harargee bulcha. Asama bilamaa jira. Harargee. Toopika qabnee jira, toopika kana gadi dhiifnu jaa namatti deemee misenjera keessaan. Ee hayyani iyyuu jiranii ee wallaahi hojii isaanii beekamaa hojii ture. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Agaruma amma kaya gammachuu isaanii isaan jala fuunee muka maali haasa'u turre bara haasa'u turre malee kun iyyuu miti yaar maaliif yeroo dhugaati itti himuu kaate dhugaan jaalatu jarri egalee keenya arge amma namni tokko gaafa dhufee akka dhugaan kun akkana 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 amma sabboon aadaa mutara maal jechuu ture egalee keenya mee dhaggeeffadhu dhimma dhuunfaa keenyaa wal dhabu jirraa jedhe maayikidhaan okay dhimma dhuunfaa isaaniiti kun rakkata harargee gargaarsuu dhabdee ummata harargee ija tokko laa'u dhabdee ummata maali kana goottee harargee kana ta'uu dhabdee jedhanii iyyaa jiran. Mee waa siin jedhu caala. Takka obsaan dhageeffadhu. Takka waa siin jaa dhageeffadhu. Isaanii sihii wallaahi lafarratti isin hin beeku. Keessallee hin haasa'u. Mee koo keessaa naa dawwa ilaali. Isaanillee abbaa fedhe wajjin haasa'u. An normaal jireenya nama jiraatu. Garuu haqa sitti hima yoo feete. Ulee amma ati qabattee deemte naan silaa deemte ijoolleen tun qaata feemasa Itoophiyaa taate. Ka Oromoo bira dabarte. Akka ammaa isin yaatan kanatti. Nama faarsaa, koomentii ilaalaa, laayikii ilaalaa, namni hedduun jala taa'uu ilaalaa osoo kaa qabsaa'u hin taate anu mataan kiyyaa'u yoo haasawaa dandeettii haasawaa wallaahi isii wal qaba. Qaata ganda namaa kana faarsee beekamaa namaa faarsee wallaalaa namaa faarsee nam 1000 2000 jala teessuu wallaali. Laakiin ammoo ifin boonuun yeroo takka takka nama yoo si dhorke laayikii yoo si dhorke itti warra gammadu irraa nuti ifin boonuudha. Mataa keenya kana qofaaf laayikii warra ifii kan. Ijoolleen tun warra if faarsu warra hararguma faarsu malee warra akka keessanitti deemee dhagaa muka faarsee jinnii faarsee hatta hanga hoolayyii harargee jinnii harargee jechi kun jecha lafa qabate ta'e yoo isin jiraattanillee yoo ijoolleen hin jiraannillee dogoggora tokko irratti warri arsii fi baalee kun maali harargee jinnii Eenyu mee eenyu nama faarse Agilee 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 qoy Agilee Agilee eenyu eenyu faarse garte Tana na deebisa qofa haasoo biratti sun guutin. Isin yeroo itti eenyu faanta? Ati nama faarsu harka jira. Ati fa'a. Eenyu anaa faarsu garte Isin natti? isin ijayne ati ijayne caalaadha naa. Maayikii takkitti ilaalaa waan anaa faarse natti. Iskame. Okay, dhage mee dhageeffadhu. Waa siin jaa dhageeffadhu. Dhageeffadhu miti haa haasaa dhugaa dubbatta Caalaa taanaan. ati gaafa maayikii Maayikii miti kutaa namaati miti dhage harargee takka harargee dhagara jedhee nugusummaa harargee yookaan immoo dandeettii harargee dhaga'i dhageeffadhu. nugusummaa harargee yookaan immoo beekamtii Dhageeffadhu. harargee Ati anaa yoo laayivii irra taa'ee an dhaggeeffadhu shamara wajjiinii fi laayivii irratti bashannanee kolfee taphadheen as ga'e malee takkaa kutaan namaa san dhiira kutaan teenya kana kutaan teenya dhiira kutaan namaa akkas jedhee maqaa namaa kaasee as gubbatti akkanaan taane kan abbaan fedhe iyyuu naaf ragaa dhaggeeffadhu fittiin asinatti mucaala anuyyuu fittiin hima kana tokkoffaa. Faarsee bullee tami faarsuu miti waa'ee karaan faaruun baate annama kana ammas si fakkaadhee si wajjin deemu dhugaa qabda Aboo taanaan si arrallee wajjin deemu barullee obboleessi faarsi kiyya maakiin dhaggeeffadhu obboleetti dhugaa keenya qabda karaa taanaan argee ati dhugaa qabdu faarsi taanaan immoo arrallee sima jibba barullee jechuudha ni wanti takka faasanii wanti naa faarsa irratti hin jedhu. jirtu wanti naa Eenyu irratti hin waasi jirtu godha jechuudha eenyu sooshaal shakkas miidiyaa godha duraa atiis. fayyaan fayyadama abbaa Onnee fedhe fayyadamu. Nama arrabsurra nama Kus kun faarsu wayya. Baga faarsi. Amma ol seentee naa Baga tattira. faarsi. Kus muutirra qaadhu ta'i namni haa dubbatu. Jarri isin dhiisee kote. Kabajaa obbolummaatiif ani isin bira taa'u jira. Amma dhaggeeffadhu galatoome Galee. Aqilee. Atis Jireenya keessan deemtaa kana. kabajaa abbalummaan yoo yoo isaan haa deeman anis niin deema itti deemkaa jala nuti namarraa dantaa qabnaa mana caalaa caalaa hora keessa jira mana mana isaa cufachuu feenaan achi deemnee mana bananna mana ni qabna nuti. Wantoota akka isaanii Amma inni kiyya nama hundaaf wal qixaa barta takkitti. Annam dhiibbaa nama tokko irratti hin godhu. Har'a karaa bareedaa irra jirta wallaahi karaa bareedaa irra jirta har'a. No hangituma hundaa akkasuma gidi gidee gidee miira keessa malee nama hunda niin jaaladhan. Miira keessan galillaa. Caala, wanni Aqile, Ati ati nama Tiktaakii tuffatu kana bara isin biratti harargeedhaa fudhatama ni jennee qaba. bar Obsi mee tiktaakii gaafii meeqa nan dhabnee gaafadha. bar nuti ilaal gartee miti. Aqile, Habibi abbaa Aqile, kana ciqiratti akkanatti ilaalu. Turayyaa ati osoo Silakaa Takki takka fi darbuu turre. Garuu amma dhufanii ijoollee xixiqqoo ijoollee mirriqishoo jedhanii muudii irra qaban dorrobaan hundi asirra bahe ilkeen hundi haadha isaanii ta'e. Amma obsi takkitti teenya takkitti teenya obsi gaa ijoollee nama hin jirtu. Nama nama duba hin jirre Amma waan bo'aatuma haasawa. Siif caalaa nuree bo'aa haasawa. Namni dhugaan hin qabsoo inni akkanumatti iyyaa jechuudha. Namni dhugaan hin qabsoo inni hi'a. Ana amma laala Aqile Namni Aqile qabsoo dhugaatiin hin dhaggeeffadhu qabsoo. mee waan takkaan siima. Si dhageessaan Ala. ana amma akka mataa kiyyatti amma qoome ana akka mataa kiyyatti ammaan tana akka jinniiti waan takka takka waan rabbiin itti na kaase numaan arrabsa. Guyya tokko arrabsa guyya lama arrabsa. Guyyaa kaan niin sodaadha amman niin qaanfadha. Garuu ammoo Bar caalaa keenya waan caalaa tuqu keenya bar waan sammuu tuqu ammoo qabda namaan na erge sammuu qabdaa bara. namni illee na ergu Way amma caalaa yaada keenya sammuu obboleessa qabdaa bara. keenya yoo walii galtan rakkoon qabu wal dhageettan jechuudha. Bar waan walii Hunda galanii keenya bar irratti hojjetu mee caalaa keenya tiktaakii Yoon kana kudha lameen alaa ta'e tola as galiitu warqii kudha lameen alaa ta'e tola. Caalaa nuuree Garaa isii guddaa akka dibbee as baattee sabboona yaa hojii dhaabbattan hojii isin Muutii narraa baasan godhadhu mee gullattii waa hudduu xiqqoo. ajaatan. Hudduu tante wal gaafa deemji. Muutii godhadhu mee. Hudduu tante sabii gurraattii kan iyyuu deemfarraa aja. Obboleettii yaadisa. Maa maqaa Ee, kanaa nama kana sirra bareeddi ta'a, yoo Anna sijjammar yeroo live kiyya dhaggeeffadhu waaqle. Wallaahi sirra bareeddi. Namni maalii jaarsoo maalii noolee Walaal maalii tokko alaa maalii akkasii jettanii deemtan tokkoo keessan comment barreessina. Ajjuusoota maaliif gosa teessaniif kutaa keessaniif hin adamsina. Bareedduudha ta'a. Dullatti deem. As baasuu suuraa isii isin baasa. Kana barbaadde dibbee duraadha. Taayisaa barra bareeddi. Sirra bareeddi ta'a. Ta'a sirra bareeddi. Waa jecha tokko Sabboon sabboon isii isii harkila dhaga'i isi. Na dhaga'i na dhaga'i caalaa horoo suuraa isii sabboon waliin as baasu. Profile hin argani profile hin gabbuusi. Buskuta fakkaatti. Laal tuqeen tuqeen laalis. Dibbee hudduu kana micciirtee kun akkamata dhaabbatti maa ijoollee xixiqqoo itti bara nuti xixiqqoo bara qaamaan xixiqqaa nuti bara yaadni keenya bara yaada bilchaataa Lama warra na arrabsu laal. Nama warra na arrabsu maqaa si dubbisuus. Aboo nuti warra muree murteessu jee itti Akila nuti duuba. sodaa fidee nuti warra muree. Aqli ati suma arrabsan. Bakka si arrabsan. Ati maal isa arrabsan beektaa? Ati maal isa arrabsan beektaa? Ati maal isa arrabsan beektaa? Ati tokkoffaa edellee Arsiin akkana jettee kutaa Arsii arrabsuu turte. Aan dhaggeeffadhu kutaa Arsii arrabsuu turte. Tokkoffaa dhaggeeffatutti nima. Lammaffaa maayikii arrabsaa jirta. Maayikiin nugusa bara. Nugusa dubartii Harargee waan dubartii Oromooti. Ati buna Arsii arrabsu Bochoo bocha miti gaafa ba. kayyutu bocha Abochoo miti bara. gaafa Kana fakkeenyaaf bocha Jaartiis kabaja qabnaa miti maal Waa qofa gara malee wallaahi hanqile. Takkaa kutaa namaatiif dubbadee meeqa kutaa yaafii dubbadee meeqa. Awwallaalaan wallaalaa nama. Hangatti jiruu fi hangatti jirullee isaanii gadi. Lala mala aqilee. Wallaalaadha. Maali awwallaalaa wanti nama arrabsuun hin beekamti harkadha. Hin harkadhu. Dhageeffadha. Garuu isin nama dhugaa isin himu hin jaallattan. Amma laata akkitti maal ta'etu Kutaan Oromoo ijoollee xiqqoo kutaan Oromoo Hudduu guutuu guddoo jaarsii maal hojjetan? ammoo beekumsi gartee akka nama dhuunfaadhaan rakkoon qabu. Rakkoon qabu kutaa arrabsuun sirrii miti. Oromiyaadha carraa kan nama Wal dhaggeeffachaa. Oromiyaa teenya baga nagaan dhufte qaali. Waalaikum assalaam. Akkam nagayaa maali jirtan? Jirra jirra kun akkanumatti ijoollee teenya tana ta'e waliin bubuute haasoma jira akkanumatti haasoma nagaa. Silaa jira lamaan kaasaniin barbaadu ture irraa bahanii garuu wani jechuun fedhu ni beektani. Nuti wallaahi har'ummaa teenya isin cina gaanfanneeti mee dubartii teessanii maqaa godhaa bismillaahiidhaati. Mee dubartii Abshir qaali teenya abshir. teessanii Jijjiirradhu haa. Maa nama hedduu jijjiirrate jijjiirradhu eessa feete? Qoy naa sii kanna eessa feete? Dhiiga aqillee. Jijjiirra Aqillee sii haa dubbatu. jijjiirra eessa feete? Jibbitee bara. Hin jibbitu. jalaan qaanfadhee hin jibbinaan har'ummaa ta'uudhaaf ittiin boona garuu isin jalaan qaanfadhee mee isin Itti qaanfatte. Qaanfattee duute jechuudha. Ani ammas Duun yoo jirti qaanfattee. Ayyee. Haa dubbattu dhis. Oromiyaa teenya dubbadhu. Shakkira aqilee fayyadattanii dhaggeeffachuu jirani aqileen asii talfoofummaa yaasaa fi misaan Dhaggeeffadhu Oromiyaa Oromiyaa teenya dhaggeeffadhu qaalii teenya. Harargeen warra miidiyaa jiru miti harargeen warra lafaati. Harargeen illee hin qaanfatini qaanfachuuf illee hin teessu. Akkas hin jenne bara. Dubbadhu waan barbaade. Jettiin qaanfadhe hin jenne harargummaan isin jalaan jalaan isin jala warra Abshir. warra maqaa harargee fudhatee gartee gabbee dubartii xiqqeessee arrabsu kana jala qaanfadhe jechuu kiyya malee ani harargummaa ta'uu kiyyatti ittiin Abshir, abshir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abshir. Garuu immoo wal xiqqeessuu fi wal arrabsuu kanarraa fi qusadha. Ammoo mee maayikii warree maayikii maalummaa isin Gaafii ho'i gaafadhu. Mee gaafii Oromiyaa tiyya obboleettii tiyya gaafii ho'i gaafadhu. Gaafii ho'i gaafadhu an. Abbaan manaa Ifama hojii akka obboleessaatti. No no aanaa si gaafata aanaa saayiduma isaati rakkoo hin qabu. Wal beeku mucaa warra ganda tokkooti. Si gaafadhu. Arraba yoo taate. No no arrabaa miti. Arrabaa si miti faaruu si miti gaafuma normaalii. Gaafii normaalii si gaafadha tasii beekumsa barumsa si taatu akka obboleessaatti. Okay. Ati maayikii gizee maayikii ijoolleen tiyya taarargee tun waa ja'aniin akkuma kiyyatti aarteeti hatta harargummaallee si qaanfachiifti maqaa harargee machuullee si qaanfachiisa. Yoo rakkoon nama dhuunfaa irraa dhufe isin ijoollee harargee daftaniiti harargummaa qaanfattanii harargee ta'uu isinitti ulfaata. Gaafa haadha faatee ijoolleen arsii tun arrabsitee mana siirii oolti mana maalii oolti suudaanii oolti jennee akkasitti zaqazzaqaa turan san namni waliin arrabsine hin jiru jallaa namni hin qabne hin jiru jallaa isaanii jecha nama dhufee harargee gala jirtanii nuti arsii qaanfannee nuti harargee nama jiwartanii hin jiru jechuudha. Waan kana bakka irraa deemtuun beekaan dhaggeeffadhu sitti hima. Haasawaa akka ammaati sammuu keessa si seenee kana dirqii namni sammuu keessa si naqe. Mee deemaati Facebooka kana keessa ilaala. Yoo namni harargee tokko suuraa takka post godhe suuraa akka hin taane dhala harargee bagumaan arsii ta'e way bagumaan harargee hin ta'in dulloota harargee mee TikTokii kanaa uwwisa bakkuma feetan deema. Waan akkasii sammuu guurrattanii guurrattaniiti nama jibba namaa qabu. This is haasawaa bar kun. Gaafii na gaafatteemi gaafii gaafattee. Takka arsii dhalaa isaa hin arrabsine. Arsiin takka dhalaa isaa hin arrabsine. Ani namarraa haasa'utti hin jiru. An kaniin irraa dubbatu jiru obboleeyyan isinirraa hin dubbatu jiru. Isii galee ani waliin jechaa jiru ammas gaafii naa deebisaafi miti. Isin jala gaafannee wal arrabsuu fi wal xiqqeessuu irraa dhiisaa isin jechaa jira malee ani kaanii fi kaan irraa haasa'utti hin jiru. Yoo gartee dhuunfa gartee rakkina maakira qabaattan isin madhaa. Isiniif gaafannaa ammoo jijjiiraa ajandaa kanarraa isiinuu isin tuffatteen dhiiste isinis tuffadhaa dhiisaa. Hagasuma dubbiin. Hin dhiifne michoon. Amma amma ciyyoo takkittii Michoon kana takkaa live akka banatee sa'a takka taa'uu hin dandeenye osoo ijoollee tana maqaan dho'e. Eenyu takkaatu namarraa Maayikiin dubbachuu takkaa sa'a takka haasa'uu hin dandeenye. Wallaahi Wallaahi takkaa osoo oolleeyyiin irra duutee maaliin maali isin taatee tuffatti akkasumaati. Dubbiin akkas. deemoo isin tuffatti wallaahi maakiin isin tuffattee isin dhiiste dhiisaa isinilleen Amma ajandaa Oromiyaa dubbinii fi Oromiyaa dubbinii fi ammaan tana live godhii guuti waati waati nu jette ni dhageenya. Live goolii kun yaase dura. Live Live goolii godhii kun guuti yaase. dubbitan. Kanumatti isin sa'a dheeraa. Abshir nutti hin qaanfattu. isin akka caalaa kana ta'a fira Nutti hin jira qaanfattu. onni Yaa nutti hin qaanfattu. Abshir. Ammoo waluma kabaja amma taate Hanga isin live goolii guutuun dubbadhu ayyaan. Maayikii qabadde kun. Qabadde. Ajjala deemtetti wetti laa yaa wallahi billahi nu gubannee bar. Ayii yaa Oromoo Harargeedha. Yoo caalaa Oromoo jala yaatan numa tokkoomtan. Hundi keessan jechuudha. Na jala deemaa annaan.